Tole gaarii Profeesar Gama keessanitti hin deebi'a. Haasaa hooggansa waraana kana dhageessaniirtu keenyaadha. Deddeebi'uun sa'aatii keenya nurraa goba waan ta'eef namoonni baay'eenis dhaggeeffataniiru. Ajandaa miidiyaalee ta'eetiin adeemaa jira yeroo kanatti. Akkuma Jawaariif kaasee ilaalcha yookiin immoo haasicha akkamitti ilaaltanii gama keessaniin gama birootiin yeroo kanatti Itoophiyaan akkuma amma Jawaar kanatti tuqaa ture dandeettii waraana baattee gara fuulduraatti adeemuu qabdi kan jedhu sadiitti kana dubbatanii barbaada. Inni itti aansee isinii kaasuu danda'u yeroo kanatti maaliif ajandaan kun ajandaa guddaa ta'ee gadi bahee gara bilisiginnaatiin. Dubbii ijoon achirra kan isheen jirtu waa'ee barbaachisummaa fulaa doonii yookiis buufata doonii yookiis fulaa bishaaniidha. Wanti kun waan lamadha. Fulaa bishaanii argatuudhaa fi buufata doonii jechuun waan adda addaati. Barbaachisummaa isaa yeroo ammaa sana irratti kan xiyyeeffatamu malee yoo Itoophiyaan buufata doonii kan mataa isheetii ta'e yoo qabaatte maa qabaatte jedhee kan itti muggutu jiru. Qabaachuun gaariidha. Yoo qabaachuudhaaf hin danda'amu ta'e gaariidha. Tokkoffaan maaliif ammaa isa dhimma jettedha. Lammaffaan immoo attamitti. Laala waan sadii haasa'u isaan warri Itoophiyaa. Waa sadii haasa'u. Buufata doonii yoo ta'e buufata dooniitti barbaadu yoo ta'e isa kan keenya kanuma keenya lafatti barbaadna bishaanitti bahuudha kan jedhudha jechuudha. Fulaa bishaanitti bahuun jechuun immoo access san nama jedhu. Nama maal jedhaan dhagahee waa'ee accessiiti jedhe. Access jechuun balbalatti baanu bishaanitti baanu qabnaayii jechuudha. Balballi isaa jiraadhaa sarvaayivaliidha jedheenni. Sadaffaan immoo humna waraanaa bishaanirra isa barbaachisaadha. So sadii dubbatu argitee wal keessa fuudhanii waan sadiitti wal keessa fuudhanii dubbatu. Inni kun beekaanuma waan sadii wal keessa fuudhanii dubbatu jedheetan bira darbaa. Utuu baay'ee isarratti hin jedhin garuu yoo dhuguma waa'een kanaa buufata doonii yookiis fulaa bishaanii yoo waa'ee kanaa ta'e adamma waan jeneraalichi jedhe gaariidha jedhe hundumti isaa garuu sirriidha jedheen fudhadha. Waa'ee seenaa waa'ee naa ta'us dhugaa miti. Waa'ee sarvaayival inni jedhus dhugaa miti. Maaliif maal kun Itoophiyaan yoo jiraatti minimaali buufata doonii matii qabaatiin jiraatti sarvaayival jechuun yoo kan hin qabaannu ta'anii dhumnaadha. Gaafa miliyoona 150 ta'an immoo ukkaamamnee duunaadha kan Abiyyi jedhu bara. Ukkaamamneeti duunaadha kan inni jedhu. I think security da wal qabsiisee kaasa jeneraaltichi yoo kaasu. Dhageera sasila amma wasitti meera la security jedhu bishaan irraatiiti aggaammiin irratti dhufutu jira jedhin. Bishaan irraati aggaammiin eewutu bishaan irraati dhufe Itoophiyaa dhufuudhaatiif jedhame. Eewudha kan bishaan irraatiiti doonii isaanis gurguddaa fudhatanii achirraa dhufanii Itoophiyaa dhufuudhaaf deeman. Tarii Itoophiyaan guddattee dinagdeen ishee guddaa taate dinagdeen ishee galaana gurguddaa irratti gaafa ta'e gaafa sana dubbatuudhaaf dandeenya. Har'a garuu innis dhugaa miti. Dhageera sirriitti dhageera waan inni jedhu. Securityidhaaf barbaadna kan inni jedhe dhageera. Sarvaayivaliin garuu kan inni jedhu kanatti baanee seennee gallu hin qabnu mi'a biyya alaatti erganne biyya alaatti galfannu hin qabnu jedhe. Security isatti qabsiisuu yoo barbaadde dhugaadha achitti qabsiisuu ni danda'a. Mi'i adda addaa biyya alaatti dhufu harka biyya kam biraarratti yoo ta'e security keenyaaf hin ta'u jedhanii dhiyeessuun hin danda'amu waan akkasii dhiyeessuu nama danda'a. Amma maaliif sin barbaachiseedha dubbiin? Amma maa kaaftan dubbisaa? Gaafa jalqabaan kaaftu. Amma gidduu kana kan isaan yoo kana kaasan ergii Eertiraa wajjin wal qabaniiti. Ergii Piretooriyaanii mallatteeffame isa booddeedha kan isaan kaasan. Ajandaadha barbaadanii jechuudha. Ajandaadha barbaada. Itoophiyaan hin barbaachisaan ta'a. Buufata doonii amma garuu maaliif kaaftanii ka jedhu irratti tokkoffaa Eertiraadhaa wajjin lollee Eertiraa kuffisuun nurra jiraata. Kuni rejiim cheenjii barbaachisaa jedhanii dhiyoo kana ibsa yoo baasanii rejiim cheenjii Eertiraa keessatti barbaachisaa. Lolaan dhandhee moolaatu hin ta'in mootummicha dhiibbaa yeroo irratti goonu mootummichi hin kufaadha. Gaafa inni kufe immoo Eertiraa kuffisuun waa tokkodha. Eertiraa mootummaa Isaayyaas kuffisuun waa tokkodha. Gaafa inni kufe immoo mootummaa Itoophiyaan barbaaddetti Eertiraarra kaa'atuu danda'a jechuudha. Gaafa sana immoo kan Tigraayin gargaarus hin jiru. Sababii kanaaf Tigraay irrattis aangoo isaa jabeeffataa jechuudha. So lammaffaan
tokkoffaa Eertiraa mootummaa isaa kuffisu itti aansee military operation irraa jechuu gooti kun. Itti aansee Tigraayin dadhabsiisuudha kan inni barbaadu. Isaantu gurgure waan jedhameef immoo warra Eertiraati warra Tigraayitu walii galee gurguree asabiin isaantu gurgure malee raas gazziidha turtee jedhe miti ammanni iyyuu. Raas gazziidha jedhe lama abii raas gazzii Tashoomee Gammachuu kuni raas gazziidha turtee jechuun isaa dubbinsa daangaa idil addunyaa ilaala malee daangaa administreeshinii Itoophiyaa keessatti jiru miti kan inni ilaallachuun irra jiru garuu akkasitti kan inni dhiyeesse. Ilaamaan Itoophiyaan jaallattis dubbiteeti asaba Eertiraa keessa jira. Akkanittiin fudhattuun achirratti ka'a. Akkanittiin fudhattuu Jawaar waan sadii dubbateera. Isaan garuu kan jedhan yoo danda'ame inni yoo asirratti kan inni kaase seera addunyaatiin fudhanna kan inni jedhu isa 60 maayilii 60 kan nuti irraa fagaannee jirru kanaaf irraa dhorkamuun hin danda'amnudha kan inni jedhee dubbate. Isa iyyuu kan inni jedhu mirgi sun humnaan dhaqqee fudhattee weeraraan fudhatta kan jedhu miti mirga ittiin dhimma bahuudha malee mirga addaatti ta'uuti miti kan achi keessa jiru. Dubbiin kun kan inni ka'aa jiru tokkoffaa Itoophiyaa keessatti uummanni Itoophiyaa rakkoo biyya keessa jiru hundumaa sana akka inni yaanneef waa'ee kanaa namni akka hin dubbanneef namoonni akka keenyaa waan isin kaastan waa'ee doonii isin kaaftan sunii yoo mormitanii Itoophiyaa jibbitan isin baanda ittiin jechuudhaaf malee yeroon isaa yeroo namatti ka'u miti. Yoo amma akka jedhan humnaan itti deemna. Seera addunyaa cabsine, seera gamtaa Afrikaas cabsine, seera hundumaa cabsine humnaan itti deemnetti fudhanne yoo jedhan immoo attamitti keessuun iyyuu jira. Attamitti iddoodhaan geessuun iyyuu jira. Kana kanarratti waan baay'ee jechuudhaatiif nan danda'a. Amma asabiin yoo fudhatanis birri biliyoona 50 fidanii kan isaan ittiin ijaarratanii hojjetan dubbiin waa'ee isaaniitiidha. Waa'ee asabii doonii Itoophiyaadhaaf fudhachuu miti amma yeroo ammaa kana keessatti. Tokkoffaan akka nama jedhee dubbii jal'isanii warra kaan warra diinota keenya jedhan kun isin warra hin deeggartanii jechuudhaaf kanaaf tolfachuudhaaf propagaandaadhaaf godhatan. Isa kaan ammoo ajaja fudhatan. Emirates irra. Kan Emirates pirezidantiin isaanii akka nama dhagaa jirutti Kaayiroos dhaqee kan inni dubbate Itoophiyaan daangaa ishee gara bishaanitti fidhachuudhaan qaba kaawunsilii sana keessa galuudhaa fi kaawunsilii reedsii sana jedhu keessa Itoophiyaanis Emiratesis Israa'elis galuutu irra jiraadha kan jedhu. Sirrii Israa'elii wajjin wal hariiroo cimaa qabu isaan Emiratesin. Isaan kun itti galuudhaaf kan danda'u Israa'elis galfoof akbaa qabdi. Emirate gamasii hin jirti. Sababa kanaaf nuti itti galuudhaaf Itoophiyaan daangaa qabaatuutu irra jira jedhu riippoortii tokko argeera. So dubbiinsaa yeroo ammaa kana keessatti dubbiinsaa waa'ee barbaachisummaa dhiisuu miti. Itoophiyaadhaaf hin barbaachisa ta'a. Amma kanatti yoo amma inni ammaa kun garuu propagaandaadhaaf ajaja fudhatanii sanaati yoo ta'e malee waa'ee barbaachisummaa isaa irratti hundaa'ee miti. Humnaan immoo fudhatte yoo taatanii, humnaan immoo itti deemte yoo taatanii hin baasus. Dhiigni Oromoo, ilmaan Oromoo kan waggaa 7 dhangala'aa ture buufata doonii deebisuudhaati jecha haa dhangala'u yoo jedhama ta'e kan akka nama tokkotti kanaa jedhamee dhiigni dhangala'uunis hin jiru. Wanti humnaan fudhatame immoo humnaanis turuudhaatiif hin danda'u. Dubbiinsa siyaasadha. Dubbiinsa propagaandaadha. Yeroo ammaa kana keessatti kan jedhuun yaada qaba. Tole, dansa. Obbo Jawaar gama keessanittiin deebisa. Marii keenya gara goolabaatti xumuraatii deemna. Wanta kana wal qabsiisee garuu wantoonni baay'een kan baay'eetu jiru. Garuu dubbiiwwan ijootu hafanii sana tuttuqnee bira darbanii deemna. Kallattii garaagaraatiin kaastanii jirtu sillachuu. Waanuma tokkoon itti dabalee akka dabaltee naa kaasuu barbaada. Leejitimasiidhaan wal qabsiisanii waan ka'eetu jira. Mootummaa ce'umsaatu fuudhee asab yookiin immoo daangaa ulaa galaanaa Itoophiyaan qabdu sana kennee mootummaa ce'umsaa Ihaadeeg jechuudha. Kanaaf mootummaan ce'umsaa waan sana gochuun suni mirga hin qabu. Sanaarra dhaabbannee seeraadhaaf gaafanna, seeraanis ni gaafanna. Sirrii mitii waan jedhu suni ka'ee jira achirratti. Kanaan wal qabsiisee diinagdeen Itoophiyaa yeroo ammaa kanatti, nageenyi Itoophiyaa yeroo ammaa kanatti waraana asa deemu kanaan yookiin immoo Eertiraan karaa nagaatiin akka hin kennine dubbachaa jirti. Kana baachuu danda'aa gaafilee lamaan kana walitti qabsiisne akka kaastuu barbaada. Yaadni jenaaltii kaasanii qaama xiqqaa qabaatus akka pozishinii Itoophiyaatti pozishinii deemsisu akka ilaalutti. Garuu rakkoon
Zabana Mallasaa qofaa miti kan deemte seenaan Itoophiyaa fi Eertiraa seenaa dheeraadha. Akkaataa itti Haile Sillaaseen yuuneenii sanitti diigee federeeshinii sana diigee gara yuuneeniitti geesse irraa kaasee Eertiraan kan fottoqte mallattoo Mallasaanii miti. Diigaa waggaa 30 jigeeni. Seenaa bal'aa jira. Dubbiin kun yoon ka'uu qabatu sitti fakkaate. Dhuguma dantaa biyyaatii fi taa'ulaa galaanaatiif yaada qabaate 2018 ka'uu qabatu. 2018 hariiroon Eertiraa fi Itoophiyaa kun seerota gara 4-5 waliigaltee gara 4-5tiin hidhama. Ittiin kuma bara 1992 1998 booda ka 52 fi booda immoo ka Aljersii jira. Okay, Mallasaan dogongora godhe haa jennu 92 93 odoo itti waywannu osoo itti waywannu beekuun 2018 dogongora biraa irratti dabale. Yeroo sanitti Abiy fudhatama guddaa biyya keessaa qaba. Addunyaa irra fudhatama guddaa qaba. Eertiraan qoqqobbii jala turte. Comparatively Abiy bakka wayyaa qaba ture. Gaafsan hariiroo biyyoota lamaanii fayyisuudhaaf, araara buusuudhaaf, hariiroo akka Mallasfaa godhan, Mallasfaan hariiroo paartii lamaa godhan, hariiroo Shaabiyaa fi Wayyaanee godhan. Abiy maal jechaa turan yeroo san? Hariiroo nama lamaan godhin, hariiroo biyya lamaa godhi. Dhimma asab dabalatee dhimmoota diinagdee, dhimmoota security, dhimmoota daangaa akka lammata ka'ee dhowwuu hin dandeenyetti negotiationiin serious ta'e raawwatamee duuba deebitee ilaaluu dandeetta. Waaltaa irratti interview kennaan ture kan keessanaa soonu qofa miti. Dubbii akkanaa gaafa jabaa taate kaafta. Gaafa dhibamtee laaffattee sirarra jirtu miti. Gaafas kaasuu dideet dhimma Somaaliyaa wal qabate silaa bishaan Somaaliyaa akka barbaada gaafa Farmaajoo wajjin jiru kaasuu qaba ture. Kan ammoo gaafa silaa hariiroon gaariin jiru sun jalqabumarraa kaasuu dide. Hiikee Aljeers fudhate eega waa hunda ofitti cufu. Mallas chaartara Eertiraa walaba godhee mallatteesse. Abiy Aljeers fudhate bara yoo marii akkasii keessa hin deemu taate. Anaaf kuni dhimma waayitawaa miti. Itoophiyaan haala amma jirtuun wani jeneraalchii kaase akkuma artikuleeshinii isaatiin kan dubbadde. Akkaataan jeneraalchii itti artikuleet godhe akkaataa dhimmi kun itti ka'uu qabutu akkasi. Yeroo itti ka'e garuu sirrii miti. Yeroo Itoophiyaa miidhuudha, yeroo Itoophiyaa fayyadu miti.